Stay. Yo mucaan ulfeesse mucaan keenya ta'e anu niin fudhadha. Rakkoon hin jiru. Biyya ergee haa guddatu. Rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru nuti ijoollee hin ajjeesnu. Akkuma aadaa arsitu. Yaa. Mucaan xiqqoon waa guddatu jedhi yoo fudhadhallee jette mucaan achumatti xiqqoo guddatee gara Ameerikaa oofnaa yoo malee nan qabaqabna. Ni guddifanna mucaan nu guddifanna nuti yoo ajjeesna. I love kids. No ijoolleen miidhamuu finne gaa lafa addunyaa kanarra maaliifi dhiifame yeroo tokko abdii ijoollee dhiifame. Daa'ima kana egaa addunyaa kanarratti as finne wanni lubbuu isaa baasnuuf hin jiru. Maaliifi nutu fidee guddatuu qaba. Garuu immoo intalti amma irraa abdii Culule ulfeesse jaanii sobanii wanni jaan kana dhugaa ta'uu akka amannu intaltummaan viidiyoodhaan dhuftee haa dubbattu san booda kaalkuleet goonaa jechuudha. Kaalkuleet goonee the last time waggaa dura anu waan kana gaafan viidiyoo isaa arge egaa naaf inni Adaamatti wal argine booda kan hin arge baay'een gammadee nama gargaarutti nin gammada uumama kiyyaani intala dubartiiti kufuun ka'uun ni jira ilmi namaa ni kufaa ni ka'a akka kufetti ka hafu takka waan du'e qofa so even ijoollee muudii qabataa turte waaw itti tolee jira yeroo milli isillee irraa bareedee jira maali jaanii yeroo annaa jiran baay'een gammade anu akka nama gargaaru tokkotti inni gargaarsa inni Nazirlaan gaafa isin baraa Somaalee keessaa kaatee dhuftu yes hin jirti kun amma abdiyyeen kun na bira jira ni yaada koffeeraa beektaa bakka itti nama dhiqan ani hin beeku maal jedhama koffeeraa jette maal jechuudha koffeeraan jechuuni yaani bakka akka fakkeenya mana qayyaa bakka itti nama dhiqan geessine jechuu shamarratti kennine jechuudha. Okay. Siigalee sirrimatti jechuudha uffata istaayilii bakka saaluunii jechuu saaluunii bakka saaluunii midha saaluunii bakka. Massage plus jechuu massage plus. Massage waan biraati yuudisi. Okay. Bakka itti ilma namaa dhiqan naman siigalee. Bareechanii irraa. Fakkeenya qayyaa kana jechuu. Nazifa godhanii ayyee fataa godhanii abaayaa qarshii Itoophiyaa kan kuma kudha lamaa kan uffata aadaa arsii kana kan qarshii agartee kan calleeffame kan uffata meeqa waa hunda meeqa fataa kunoo shamara geessa mun jedhamu shamara yeroon takka maqaan isii nazu takka immoo hubbii jaamtiiti ijoollee baaleeti hin beekaaf biyya kan faajii geesse galee nam osoo waa hunda beekanii hin beekanii bara maqama namaa kana maa balleessan leeshi nama balleessanidha wallahi lazim lee maqaan ana ijoollee argee yeroo hedduun arrabsa turte beekta takka immoo har'a galee arrabsa hin beeku tuqallee hin beeku waa takka illee godhee maal harargee maaliif tuquu hin dandeessu malee maali wanti tuquu hin garuu amma namnummaa wayii as beetumaan akkana namni kun nama akkanaati jedhee namnummaan tokko irraan dhorgina aga ijoollee ganama irraa ilaa gammasaa anuma arrabsanii bar ani waan goone ani waa takka hin goone yoo nama saqqaqqaalee malee Lal ijoollee xixiqqoo takka jira by the way dhiifama naa godhaati duraan little knowledge is dangerous jetti faranjiin jechuudha maybe afaan oromootiin beekumsi xixiqqoon balaa namatti fiddii jechuudha it's a little knowledge duraan namni tokko televiziyoona irratti argamuun takka waan guddaadha ture. Wayi televiziyoona Itoophiyaa irratti eebalu argame dur gaafa nuti ijoolleedha gaafa xixiqqoodha televiziyoonuma irratti argama. Har'a televiziyoonni tolee jira. Maatii kee keessaa namni tokko yoo TV irra mul'ate ni eebbifamtan fa'i ture. Ni eebbifamta. Har'a kunoo televiziyoonni wanni kun media is very dangerous by the way. Most of them ni argina bar biyya kanarraa yeroo akka isaanii kun hoolaa jala teenyee haaso'inuun qabu takka gaala jala fiigaa haaso'inuun qabnuufi malee we busy here sometimes wanni kukkutamu kun meediyaa kanarra ni deema namoota deebisantiiftu jira dhiifama naa godhi abdi nama deebisaniitu jira naman irra guddaan jechuun do not like respond to them
Do not argue with stupid yetti faranji. Janki nama sigadi wajjin nama kushasha wajjin mormi hingo ini sigale mali fi sadarkaa isatti gabbuutaa jechuudha. Nama garbeejitti yoo gabbuutee isa wajjiif deebii deebiste garbeejiin isa osoon tahin sihi. You know what I'm talking about? Yeah. Garbeejiin sihi ka nama garbeejiidhaaf deebii deebisu. It is what it is. So kanaafu yeroo garii waan laalanii bira darbantu jira. Nama akka keetii wajjiini dubbatta malee waan garbeejii ar'a TikTokii maal ta'e akka ta'e. TikTok is big technology sila. Big technology. Waa baay'ee bar duraan lafa kiiloomeetira meeqa miilaan deemee ilmi namaa barumsa baratu ar'aan tana nama 5,000, 20,000, 100,000 mana tokko keessatti walitti qabee waa barsiisuu danda'e. Kaan Afrikaa, kaan Middle East, biyya Arabaa jechuuki, kaan Ameerikaa, kaan Awurooppaa, kaan Eeshiyaa teessise teknooloojiin kun jechuudha. Sigalee, they did not use it for this. Sigalee, warra caafii cuu adda hin beekne. Mubee gargaarsa dura wanti hin bar geemii dura godhi yookiin geemii